Hawaasni godina silxee deeggarsa mallaqaa sangootaa fi ra'oota miiliyoona 13 olitti tilmaamamu deeggaruun ijoollee isaanii dirree waraanaatti deeggarsa taasisuun gamatti raayyaa ittisa biyyaa garee shororkeessaa biyya balleessuuf ka'ee yeroo dhumaaf barbadeessuuf lubbuu isaanii wareegaa jiruuf aantummaa isaa kan mul'isedha kan jiran bulchaa godina silxee Alii Kadiree. Inyaa minnoorou aydellem kabtochaachi. Horii keenya miti nuti kan jiraannu birmadummaa biyyaa yoo mirkanaa'u jechuun yeroo gabaabaatti qote bulaan deebii kenneera. Hawaasni magaalaa daldalaan paabliik sarvaantii fi hunduu haala qindaa'aa ta'een yeroo gabaabaatti deebii kana kennaniiru. Carraa kanaan galata kana dhiyeessuun barbaada. Kanaan wal qabsiisee kanan dabarsuu barbaadu hawaasni godinichaa duula jalqabe kan mo'uu danda'u hunduu tokkummaadhaan deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf taasisaa jiru cimsee yoo itti fufe. Deeggarsa guyyaa har'aa taasifameen gamatti haleellaa nutti aggaamame qolachuuf hawaasni godina silxee raayyaa ittisa biyyaa cinaa akka dhaabbates ibsameera. Ilmi kiyyaa adda waraanaa jira. Kanaafuu ilmaan keenyas ofii keenyas raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuu qabna kan jedhu jira. Amma nu keessa kan jiru olola sobaati. Hundaayyuu ofirraa qolachuuf amma ummanni silxee murteeffatee baheera. Nu olola sobaatu nu fixe malee waraana miti. Kanaafuu kan waraana caale oduu fi olola sobaati. Olola kana qolachuuf abbootiin amantaa dargaggoonni tokkoomnee mana hundaa sakatta'uun loltuu taanee biyya keenya eeguu qabna yaada jedhuun qaba. Agar sitiddafar dinbaraan iyyaastabbaqulun iyyaastabbaqulun. Biyyi yoo birmadummaa ishee tuqamu raayyaan ittisa biyyaa daangaa eenyuuf lubbuu isaa wareegaa jira. Nuti ammoo humna qabnuun isaaniif deeggarsa gochuu qabna jechuun hawaasni ergama barbaada malee hubannoon isaa cimaadha. Ammas akka mul'atu guyyoota lamaan kanatti waamichi akka godhameen daangaa hanga daangaa socho'uun daldalaan qotee bulaan dubartoonni dargaggoonnii fi hundinuu sabbata isaanii kun raayyaa ittisa biyyaa deeggarsa gochaa jiru. Hawaasni godina silxee deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf taasisan bakkichatti argamuun deeggarsicha kan fudhan deetaan ministeera ittisaa Maartaa Liwinjii deeggarsichi garee shoror keessaa biyya balleessuuf duula taasifamuun hawaasni godina silxee raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabachuuf agarsiisa kan ta'uudhas jedhan. Ashannaafinnataachin Itoophiyaan aandinnat maastabbaqi nau. Mo'ichi keenya tokkummaa Itoophiyaa eegsisuudha. Birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuudha. Kanaafuu yeroo hunda namni yaada mo'ataa qabate yeroo itti haa fudhatu malee mo'umsaa waan hin hafneef nuti Itoophiyaanonni waliin taanee duula birmadummaa Itoophiyaa mirkaneessuu kana mo'ichaan akka xumurru homaa shakkii qabaachuu hin qabaatinaa. Amantaa guutuudhaan hundi keessaan deeggarsa amma taasistan kana lafa hojii keenyaa hundatti birmadummaa Itoophiyaa kana ol butuu hojjechaa nageenyaa fi tasgabbii kabachiisaa akka itti fufnu kanaaf ammoo hundi keenya kan qophoofnee fi kan gurmoofne ta'uu qabnan jedha. Hundi keessanuu deeggarsa taasistaniif galatoomaan jedha. Oduu wal fakkaatuun dhalattoonni naannoo Oromiyaa Awustiraaliyaa jiraatan deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf sangoota mallaqa 1,578 tilmaamamu taasisanii jiru.